Teessee laal milikkata siima nama Kanaadaa jiraatu. Beeb bareedduu tiyya, nama Kanaadaa jiraatu. Yoo beekte yaada nama Kanaadaa jiraatu ka dukkana keessa teessee irraa waraabuu kaatee inni dhabsirraa godhanii yaadattaami. Ati hin beektu, ani hin beeka. Wallaahi wabillaahi kariim, keessaanin si erga. Keessaanin si erga. Keessaanin si ergaasu. Dura sana xali tokkoffaa irratti sana xaliin hojii haaseeti. Sana xali waan sinixxaaleen taate beeki. Haasawan beektu, waan takka hin beektu, mahayyibii cufaa. Hulaa cufamte takka bakka waan cufaa takka. Ana hojii ol dorgomte obboliyaan smart gise sin jiru waa malee miti, fudhaatuuf hin jiru wallaahi. An sammuu xiyyaa miti. Sammuu xiyyaa miti, harka kiyya gubataa kanan geessu ka dalagaa mana araba na gubde kana nin jaaladha, dalagaaf hin ta'e. Haraam hin dalagu. Sharmuxummaa kee wanni si beekee ani maaliif sharmuxummaa maal irra gartee jechuu dandeessi. Sharmuxummaa kee tokkoffaa kottee kaattee akkana teessa. Kottee sharmuxummaa kophee ganda keessa sharmu. Kottee kaattee akkanatti halkanii guyyaa tokkoffaa irratti akka nama salaata hin qabne wanni si beekuun nama rabbii waliin. Ati amma mee qoy siin xinxanaa, qoy siin xinxalaa'u. Tokkoffarti bareeddu asuu dhagee asuu fuula qamaachaadhaa ta dawaa dibattee dawaan fuula qamaacessee filtara keessaan fuulli nama qamaacee filtara keessaan akkatti as bahe jechuun bara akira namaa dhoyte jechuudhaati. Meesii nama filtara firraa fuudhes naa bee. Laal as waan sitti hima. Tokkoffarratti nama ibaadaa hin qabne, nama istarasa qabu akka taateeti, maraattuu akka taate wanni si beekeen guyyaa namni osoo salaata qabe ergaataa qabda. Tasgabbii qaba. Si galtee sodaa rabbii qaba. Si galtee waan fedhe rabbitti hirkata. Nama salaata hin qabne kaafira ta'uu kan qabne si beekee kottee kaayyattee akka teesse kottee kaatteeti bareedinaa beekisiin diyaaskoora irraa waa fuudhuu deemti bar kottee kaattee. Akkamitti hudduu dhiqattan jeen beektee as keessaan akkana mogga galcheetiin dhiqadha naan jette. Wallaahi laazim. Mogga galchitee akka mi'u intal aja mee akka funfanni mee kottee teessan. Wallaahi rabbiin islaamummaa narraa hafuun intaluma akkatti huccuu as gubbaa jijjiirrattee as gubbaa teessu kana jedhan bobaa ajaa wajaan wallaahi. Yoo an cubbuu isirra kaa'e cubbuu narraa haa kaa'u rabbiin biyya arabaa tana keessatti. Intaluma akkana jirtu tana takkanatti as gubbaa akkanatti akka nama dhiqattee teessu tana bobaa ajaa wajaan as wallaahi. Bobaan isii tun jedhan. Bobaan isii tun adii baaftee adii gubbaan diimina baaste siin jedhan, uffatuma gubba jijjiirratti jedhan wallaahi, sun uffata jedhan. Kana fuuti kana jijjiirratti, kana fuuti kana jijjiirratti siin jedhan wallaahi. Wallaahi wallaahi wallaahi, yaa seenaa warra kaayiroodha, ani beekaatiin isin dhiifadhe guyyaadhaaf. Beekaatiin isin dhiifadhe asuu wallaahi, guyyaa guyyaan tokko na dhufa jechisaa hayyadde. Si galtee? Mana madaam teessee naqee kufeedha jettii bara kana nama hojjettuu mootummaadhaa takka agarteeti qilleensa addunyaa irratti qoxaaxaru. Manni madaam dahabaa barbareeddu akkanatti konfidensiin taa'an laphee guutuun laal. Shuuf. Harma gadhiistee jette. Duuba akka keetitti harma za'a 24 illee dhiiraan akkanatti akkana goggodhee dhiiraan. Faayidaa maaltu dhiira naa jira? Sharmuuxaa miti kan gisi hundara xuxumaa jaa kaayyadhee kottee kaayyadhee sharmuuxa akka fedhetti hin taaffataa biyyeen dazzi. Fataa jeetan harma kiyya gad lakkisee. Hay maal taate obboleetti yaan mana madaamin jira, eenyu na laallata? Fataa jee kaayyoo fi akeeka wanni hin qabu, farma kiyya gad lakkiseetiin akka gartee kaansariin natti hin dhufne gizee gizee ofirraa baasee akka nifis fis qilleensi anaa seenu kana jaa kan tal awween as gubbaa harma isboonjii keessa kaa'ee takka isboonjii ofirraa fuudhee dabbaa isboonjii kaadhee shallee wud qaama kiyya gurguruun tun taane sharmuuxittii shallee ati sharmuuxummaaf as gubbaa teesse diddibatteeti qaruuraa keessa muxxee dabantee teessaa duuba maali wanni biraa naaf isii tokko. Hay. Naaf isii tokko, duuba ati wanni qeensa kaayyattee harma akkana ol qabdee sa'a 24 erga harma kan kee kana erga hirriibaa kaate hiiti haga ganamarraa sa'a 5tti haga diyaaskoraa rafutti ati sharmuuxummaa as gubbaa akkana qaama kee gurguruu teessa amma nama daamin dalagadha akkanatti taftaf jee dalagadha naaf isii tokko, duuba bali an nama halaal barbaadu. Hay an halaal barbaadu jira. Halaal namni barbaadu fi haraam namni barbaadu tokko miti. Ati qaama kee gurguraa jirta. Hay. Shee Alii Sufiyaan irraa si buusnaan ammas bara sanuu bar hin qaanfattu. Namni bar dogoggora irraa barataa ijoollee. Wallaahi namni dogoggora hin jiru. Ilmi namaa kan dogoggora hin jiru beeka. Dogoggora irraa baratuu diddeeti dheengadda illee namarraa waraabdee leenca san buufatte. Wallaahi waan isirra kaa'e rabbiin addunyaa akiraa naan ta'e wallaahi. Rabbiin hiriyaa tiyya keessaan akka hin taane na haa galchu wallaahi. Baati soomanaatii mi wallaahi waan asurra kijiba kaa'e rabbiin kijiba narraa haa kaa'u ijoollee teenya wallaahi laaziim. Bara dheengaddaa Ka Alii Sufiyaan kanarraa waan baratin wallaahi leenca shannam tokkorraa viidiyoo waraabdee buufatte. Manguddummaa jidduu dhaabbannee wallaahi. Wallaahi laaziim. Puh. Puh. Akka nafaadhaa jiruun duuba jiruu tiyyaaf jiruu ta'e waliin madaalta. Ani bara obbolee ilaal yoo xiqqaate salaata kiyya shanee salaateetiin wallaahi laaziim qarshii 1000s 2000 soon harkadhe 500,000 soon harkadhe madaam tiyyarraa harkadhus alhamdulillah jee alaa niimatallaa jee rabbii kiyya shuru shukur yaa rabbi alhamdulillah jee wallaahi laaziim salaata kiyyaa fi haqa kiyya nyaadhee jiraadhaa baran an addunyaa guutuu na beekaa baran Wallah warri miidiyaa kun fi warri lafaa guutuu na beeka akkan halaal kiyya nyaadhu an. Warabbal kaaba. Naaf isiin wal madaala obboli. Ati ban nama gaafa giifti dhabe hiree dhabee hiriyaa dhabee ji'u bar humna humna shabaabummaa tana bira. Naaf isii tokko shiba shiba naaf isii tokko asu. Ana wajji ol dorgomuu feeta ani bar taf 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 jeetin bar dalagadhani. Bari bar rabbiin dhaggeeffadhu ibaadaa ibaadaa shabaabummatti hafte dalagannee shabaabumatti hafe dhaggeeffadhu obbole maa takka hin beektu baratti ati nama asrii rabbi rabbiin ganama gaafa bee asriin asuma si azaanamdi salaattu ishaa'in as gubba jirta siisni salaata je'u garuu wallaahi mee qalbiin laala subiin rabbii tun gisee allahu akbar achi jee asuma gubba teessee naa guutaa itti malee laayif goolii bombaliinoo bombaliinoo itti malee takkaa salaataa isii asirraa koon garre ija tana na haa qabu wallaahi tara hedduun jarrabe tara hedduu nama mudhii hidhatee kadhaa ka'e isin warra sumaan arge wallaahi sumaan arge obboleeyyan naaf isii tokko ani barra carraaqqadhee salaata kiyya shanan sagal rabbi narraa jaalatu naaf isii tokko habiibti an mee laa fuula ibaadaa qabu laa laa fuula ibaadaa qabu laa wallaahi dawaan qabu laa fuula ibaadaa qabu laa ha Fuula ibaadaa qabu qulqulluu laal kan waan takka dawaan diban. Naaf isii tokko habiibati. Eessuman na bireef qabu daawati. Wallaa asuu silaan si bira jiraadhee matum gidarumaan si cafaqaa asuu. Asuu kee kaayiroo tana yoon dhufee si dhiise. Yaa asuu yoo nan kaayiroo dhufee si dhiise nin dhufa silaa amata kanaa yoo duuti na goote malee yoo lubbuun jiraadhe asuu kaayiroo nafu yoon si dhiise ani jedhan danda'e. Wallahi rabbii khaalin nan dhiisin. Insha Allah wal nu haa agarsiisu. Yoon si dhiise yaasu. Yoon si dhiise. Wallaahi yoon si dhiise ni ilaalta. Baalagee tana. Baalagee baalagee saqaccaana. Naaf isii takka dullattii tana mitirkishoo wallaa jetteeree. Wayii nunnu maal jette? Lakka namni yoo kabajaan akkana kostar jedhee taa'e kabajaan dalagatee gale hagu dullatti beektaan tan lamaas kaa. Yaa xiqqishoo muxxee nama dura qabdu kabajaatee tiirsi salphina naaf si karra kabajaa qabu miidiyaa kana gubbaan laalimeeti. Namni gisee xiqqishoo giiftii onnee itti ol darbe haa keessaan dhayite nama hedduu dhufee sin hamacha nama hedduun bar kuullee maal intalti kanaasa maal warri kaayiroo kunsa maal keessattuu asuun tun gisee ati onnee kan ta'eef keessaan dhufee asii namaan jetti naan jaa wallaahi laaziim wallaahi soomana kana rabbi naan qeebalin sawa namni onnee takka geessetti ol ginaa hayi naan jette maal isiin akka nama beeku maal taate wallaahi nama hedduun naan jee duuba akkattiin fuula dhiiraa dhiira onnee fi lillii naan darbitintu jala fiigaan intalay intal intalay intalassu anaaf isiin wal dorgoma obbolii anaaf isiin wal dorgomuu wal dorgomaan tan Deem viidiyoo tiyya googil godhii baafadhu takka sarchi godhii baafadhu deemi. Hambara akkatti laa eegere osoo mana kan dhufe eege akkatti dhab dhab godhee gassinee quutaa maallaqa. Wallahi laazim sooma iidaan dhufe laa gisee itti dhufe akkatti inshallah qubiin fudhachuu deema akkatti gannaqee si garsiisa lafatti akka bara kaan isanitti. Akkasitti lafa sii ganna gara yaala. Doorko. Deem doorko ofirraa sabii ante san sabii akkasitti buf jettee deebsan. Doorkoo doorkoo taate malee san wanni biroo sin dandeessu deem. Deem doorkoo ofirraati. Tamuttee gubaadha. Wallaa nama gurguddaan na jala jira silaa likkittiin si arrabsa. Wallaa nama gurguddaan na jala jira. Xiqqaattuu sheelii sufeen xiqqeessite. Na dhukkuba. Na dhukkuba. Waan na dhukkuba. Hiriyaa tiyya keessa hafee hireen qabu hiriyaan qabu. Torbaan tokko dura hin jenne intala dibaalagee. Naa dhukkuba sitti eseete ni teessaanii raftaanii kaataa baratte teessee kaata taa'u jirti akka kiyyatti illee dalaguutti hin jirtu maaltu dhukkuba damgiffiitii fi dhukkuba sokkoraa hiriyaa tanaan si fide ni beekta. Zulmii ati nama zallamte wallaahi zulmii ati viidiyoo namarraa waraabdee leenca namarraa buuftu akkana si godhe. Gaafa onneen tee laal obbolii wanni siin gale ati ganaa sii fi amantiin islaamaa walitti hin dhufne wallaahi. Gaafa ati keessaan dhoysatti rabbiin gaafa haraam sii mijjeesse ati rabbi irraa sodaatte dhagaye irruu teetirraa namaa kannite qofa qalbiin tee qalbii abeetii taata onnee adii qabaatta sii fi rabbi idduun xahara taati. Keessaan mujrima taate as gubbaa wallaahi maana ijattuu wal beeyna wal beeyna zulmi. Sharmuxaa. Sharmuxaa. Jechi sharmuxa yoo sitti xiqqaata. Sitti xiqqaata wallaahi. Wannummaan dhukkuba sukkaraatiif danfilaatiif damgifiiti si fide sheeka saaxilta keessaan leenca namarraa buufatta barsan ukka nama gartee naggada jiru nan baasu kanaa achi itti bartee isee namarraa waraabdee. Wallaahi hon kijiba isinirraa kaa'e rabbii kiyya kijiba narraa ka'a wallaahi. Yaasuu irraa dhaabbadhu rabbis daadhu abbaa ilmaaniiti rabbii jii. Yaasuu dhaabbadhu. Yaasuu rabbis daadhu jennaan lakkii annan baasuu itti baraka nama dalagee itti kannate. Wallaahi wallaahi. Wallaahi wallaahi. Ish sharmuxitti ajooytu. Wallaahi suma insha Allah achi dhufeetuma si ragatu taane. Wallaahi hidhamuun hidhan malee sanuu safaataan beeku si ragatu ta'a. Wallaahi assu. Sharmuuxa ishee Alii Sufiyaan hudduu salte. Salo siin saluutaa achi dhufee wallaahi sirraan sodaadhu. Cabla akka. Ta oggu takka oggu takka ulaan nyaata wallaahi intaltuun siin jaan kaayiroo keessa seenaa isiitiin beeka. Wallaahi nyaata akka garaa qabdu hin beektu siin jaan wallaahi. Dhalaa boosaa achumatti haguma laayivii san qofa tolfattee atuma teessi jaan fayya bareedaa laaladdaa bobaan isiitu shurufkaa siin jaan. Shurufkaa bobaan isii shurufkooytu. Yoo wallaahi cubbuu isirra kaa'e rabbiin kiyyaan harkaa cubbuun irraa kaa'u nama kijibu miti beekaan. Wallaahi hin kijibu namallee tuqu hin kijibu illeen. Koflaataman baay'adha ammoo. Bobaan isii ajaa ajooytu siin jaan nyaata kana gootee nyaata isiidhaa akkana afaan qabachuu hin dandeessi jaan. Dhalaa jechuun harka qabaachuudha. Dhalaa jechuun ani bar ani bar intallaan dhaggeeffadhu piroofeesara biyya tanaa harka nyaata. Wallaahi laazim. Wallaasu. Wallaahi iyyuu harka laa nyaata Itoophiyaa jettamoo nyaata Arabaa jettamoo nyaata Faranjii jettamoo akkanatti biffee qopheessanii. Naaf isii tokko intal moo yaallan yokkoo kara meeqaanan tanan qabaa baran kara meeqaan hin cabne akka keetitti dalaga damnanti yaan bulaa bar sharmuxaa. Kadhattu fuulli azaabaa ta xiqqaa kadhattu guddaa kadhattu kaan kadhattu kaan kadhattu abaluu keenya dhuftee bareedaa keenya gabra namaa gabroomee hin jiraadhu hangiiftiini. Namaa gabroomee hin jiraadhu. Waan takka irra dubbachuudhaaf wahuma takka irra mataa ol qabattee mee haa dubbattu. Wanni akkatti isii cabsee ijoollummaadhaan isii cabse maal ni beektaa? Nurraa deemu kiyyaatis. Wanni asuu ijoollummaa nurraa deemu qaba. Wanni ijoollummaan isii cabsee waan kadhattu kana. Hireen qabu, hiriyaan qabu, maarreen taane. Dheengaddatteen iyyine dalagatteen bultu tana akkas iyyisiisa sharmuxa. Stress. Hulaa cufatte hin banattu. Akka maraattuu barate mana maraataa osoo silaa mana maraataa si geessani. As gubbaan gisee wayyaa bada silkii tana. Wayyaa bada silkii tana. Wallaahi kana siin jaan asuun bakkuma teessoo akka san gartee mana tokkichaa keessa teessoo kana tolfattee siin jaan meeshaa ragaxxee ragaxxee kana keessa siin jaan matbaqa isii keessa wallaahi wallaahi meeshaa ragaxxee ragaxxee keessa siin jaan wallaahi laaziim meeshaan isiin ajaa ka lubbuu takkitti gisee lafa halkaa ta ruuza adii kana nyaatti jaan wallaahi ruuza adiitti wanti labana baaduu naqatte puh hangaafan akkas ta'e duun tal puh intal bara lal akkana bannaa yaa laaramni kun nyaata nan godhuuf warabbal kaaba wallaahi rabbiin haa balleessu wanka jibi wallaahi rabbiin ajajee akkana ballaa intal laallaan wallaahi waziirri biyya tana gurguddaan kun akka naan deema laal akkatti wallaahi badduurii habiibati ayyuunii galbi jecha akkana nyaata kiyya harka kiyya laal akkanatti akkanatti shururuu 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 akkana distii faa qabadhee gisina gubbaa akkana taalaan dhugaa sitti hin fakkaatin Annaa feete hedduu adda fagaanna akka samii adda adda fagaannu kana. Nyaata fashanee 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 kana laaloo biiffee tana achirraa achi dhaabee. Nyaata kana akkana laaleen akkana fashane fashane achirraa achi dhaleessee nam 40 50 nyaachisaa bara. Naaf isii tokko intal taruuza adii baadu nyaattu. Ishtu ifin ajjeesu wallaan harka dhalaa garii nyaadhu. Wallaan harka dhalaa garii nyaadhu. Kaayiroo naa fidu naaf quddita na laalta. Kaayiroo nabbi na haa fidu wallaahi naaf quddita. Naaf isii tokko intal qircicha mataan isii agarta akka qacica. Naaf isii tokko isa wal dhumnu naaf eeti intal. Tagalgala ganda keessa deemtee bar namni gisee laayif irraa bu'e illee bari. Wallaahi bar namni gisee laayif irraa bu'e silaa gacciisaa bar cinaachisee lafa garsiisa. Isiin nama guyyaa keessaan hayyeen san gartee nama onnee takka kanneef deemtee barbaaddee aad godhatte feesbuuka. Feesbuuka kadhattee irraa fudhattee itti bilbilti. Kadhaa boruutiif lafa if qopheessitii bar. Kadhaa boruutiif ta fuulduraatiif ilaal. Innaa sammuun isiidhaa sammuun isiidhaa kadharratti gartee kadharratti hidhamuu isiidhaa jechuudha. Wallaahi innaa sammuun isii kadharratti hidhamuudha. Wallaahi diyaasporaa waan jaanarra saayiban qabdu isiin. Wala Kanaadaa, wala Austraaliyaa, wala Ameerikaa tana, wallaan biyya Chaayinaa keessa illee saayiban qabu. Jaabbaan qofaan qabu wallaahi. Wallaahi jaabbaan keessaa qofa nama kan beekne an. Wallaahi ka galgala ka ganama ilillii takka guuteef jala deemtee gaa ka gadi hin ciifne haati godhatti. Keessaan itti dheetti viidiyoo irraa waraabde leenca 3 leenca 4 malee nan baasu ittiin gana irraa waraabdee. Intal baratte bara dheengaddaa kadhannee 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 rabbi sodaadhu yaa obboleetti yaassu leenca shanitti irraa dhaabbannee leenca shanitti irraa sii buufne sanii bar. Wayin nama gabbaasee sii mi'anuu hin garree hin garree calaman jee hin garree ree annaa qudhitee an hagan takkan iccitii namaa jabeessa. Hagan takkan iccitii namaa jabeessa. Kiraan irraa kafali gaa kiraan naggee abaluu keenya kiraan naggee intal ana bar diyaaskoraan guutuun halkan na bira bulaa barna beekta. Wallahi diyaaskoraan kun wala ka taaksii oofuu ka oovar oofuu ka tiraaka oofuu ka nadaafaa dalaguu wallahi laazii ka mana foonii dalaguu ka kaampaanii keessa dalagu. Dilli diyaaskoraa kun ka isin bira oolu bulu kun dhufanii natti siyaafatan rabbumaan diluma teessan rabbi na hadiisu. Barga asuun akkanaan jettee akkanaan jettee akkanaan jettee yaa kuullee yaa kuullee tii dalagattee galuu kee kanaaf alhamdulillah jiinaan jaani bira wallahi laazim maqaa rabbii kanaan jaan dalagattee galuu keetiif alhamdulillah naan jiinaan.